تولبرت قالي بغنغان غرا علي ساينس يوتيوب channel تنغان افتني حرس كيمستري كوتا كودا تكو بقنا لما واي كيميكال بوندينغ رت تيتورالي بارتي كود ارفا افان اوروموتين قبدي اسنيب دجرا. So our tutorial is on new curriculum chemistry grade 11 unit 2 chemical bonding tutorial part 14 in afan oromo. So don't forget your video kanalaltan wanti sindagachon qamni malada VPN yokin siphon banatani ilalu dagatna sababin isas gaba VPN yokin siphon banatani ilaltan video quality qabu kasirrit isinimul atwan argatanif kana VPN yokin siphon banatani akalaltan azmana ferakoti akasuma video kana like gochun Ali Science YouTube channel subscribe gochun mati Ali Science YouTube tawon dagatna gaha video kana like gotani Ali Science YouTube channel subscribe gotan mati Ali Science YouTube tatan wantan gari lekas hundi dafe wana simbira gauf kanaf like gochun akasuma Ali Science YouTube channel subscribe gochun mati Ali Science YouTube tawon dagatna. So let us start our tutorial on chemistry grade 11 unit 2 chemical bonding tutorial part 14 in afan oromo. So let us start. Unit 2 is about chemical bonding. بقولنا لما واي chemical bonding جتي tutorial part كل أرفع فاكينيا غيار راكتا كلالو 2.31 molecular geometry. Why molecular geometry لا أزدلتي valence shell electron pair repulsion theory لا and also why do molecules have specific shape molecular نمالف shape متى ثانيك أواتني سلا and also electron pair arrangement and molecular shape. Electron pair arrangement في molecular shape والبريك أمنين لا and also two category of molecules in valence shell electron pair repulsion. Molecular category leman jiran nilala and also guidelines for applying valence shell electron pair repulsion model. Akasma guideline yokin sera valence shell electron repulsion electron pair repulsion model isa guideline isal wajin kanalu ta'achud. So at the end of this section you will be able to describe the valence shell electron pair repulsion theory. Kana futuna barnota dabodde jalqaba waa'ee valence shell electron pair repulsion ibsu qabdu and also distinguish between bonding pair and non-bonding pair of electron. Akkasuma electronota bondi pairi ta'anii fi non-bondi pairi yookiin loon pairi ta'an adda baastanii ni ibsitu and also describe how electron pair arrangement and the shape of molecules can be predicted from the number of electron pairs. Akkasuma hala electron arrangement ni ibsitu akkasuma shape moleculata yookiin boca moleculata pair of electron irra dhaabbachuudhaan akkamitti akka himuu dandeenyu yookiin predict gochuu. 2.31 molecular geometry lama tuqa sadi tok irratti waa'ee molecular geometry ilaalla. So what is molecular geometry? Molecular geometry maali jennee ilaalle molecular geometry is the three-dimensional arrangement of atoms in molecules. Haalli atomoonni three-dimensional arrangement dhaan molecule keessatti argaman molecular geometry jedhama jechuudha. It tells us the shape of the molecule. For example, it may be linear or bent or tetrahedral or etc. Kanafu molecular geometry maallotima boca moleculeota kan nutti agarsiisudha yookiin nutti himudha jechuudha. For example, fakkeenyaa fi linear ta'uu danda'a, bent yookiin tetrahedral fi kan kana fakkaatan ta'uu danda'a jechuudha. We can predict this shape if we know the Lewis structure and the number of electron pairs around the central atom. Kanafu shape moleculeota kana predict gochuudhaaf jalqaba Lewis structure akkamitti akka barreessuun beekuu qabna. Akkasuma number of electron pair naannoo central atomitti jiran adda baasnee kan beeknu yoo ta'e shape moleculeota predict gochuu dandeenya jechuudha. The key idea is that electron pairs repel each other and the molecule adapt the shape that minimize repulsion. Yeroo kana yeroo Lewis structure dhaan kennu electron pair repel wal dhiibu yeroo kana moleculein shape isaa ta'u adapt gochuudhaan repulsion kana yookiin dhiibbaa electron jidduu jiru kana xiqqeessuudhaan molecular mataa isaatiif ta'u adapt godha jechuudha. So the molecule arranges its electron pairs in way that reduce repulsion, minimize distance between electron group and create a stable 3D structure. Kanafu moleculein electron pair
yeroo arrange godhu haala repulsion ittiin xiqqeessu reduce repulsion kan godhu filataa jechuudha. Minimize distance akkasuma electron group jidduu distance yookiin adda fageenya jiru maximize godha jechuudha. And also create a stable 3D structure akkasuma 3D stable structure kan qabu 3D structure stable ta'e yookiin tasgabbaa'aa ta'e uumata jechuudha. So repulsion xiqqeessa distance electronic group jidduu jiru akka dabalu godha. Kanaafuu yeroo kana 3D structure stable ta'e uumata jechuudha. This is the final arrangement determine molecular geometry. Kanaafuu kun final arrangement molecular geometry ittiin argachuu dandeenyudha jechuudha. The other is valence shell electron pair repulsion theory. What is valence VSEPR theory? Valence shell electron pair repulsion theory maalidha jennee yoo ilaalle VSEPR stands for valence shell electron pair repulsion. Kanaafuu VSEPR kun maal bakka bu'a? Maalif bakka bu'a? Valence shell electron pair repulsion bakka bu'a jechuudha. The theory is based on one simple principle. Theory valence shell electron pair repulsion principle salphaa ta'e tokko irratti kan hundaa'udha jechuudha. Electron pair around central atom repel each other and spread out as far apart as possible. Kanaafuu electron pair ta'an central atom irratti naanna'anii jiran waan wal dhiibaniif addaan sissiqanii hamma danda'amaa ta'e addaan sissiqanii bittannaa'anii argamu jechuudha. These electron pairs include electron pair kanneen jennuun maal isaan kanneen akkamiiti? Bond pair ta'uu danda'a. Electronii atomii lamaan jidduutti share taate jechuudha. Lone pair ta'uu danda'a. Electronii bondi keessatti hin hirmaatin kan atomii tokko ofarra jirtu ta'uu danda'a jechuudha. Inni sun lone pair jennaan jechuudha. Isaan kunniin electronota repulsion other keessatti repulsion each other godhan keessa isaan kanneen jechuudha. Because electron repel each other, the molecule adapt the shape that minimize repulsion. Electrononni waan wal dhiibaniif moleculein shape isaaf ta'u kan repulsion xiqqeessu adapt godhata jechuudha. In molecule with more than one bond, the repulsion between electron pairs determine the final 3D shape. Molecule keessatti bondin tokko ol kan jiraatu ta'e repulsionin electron pair jidduu fi bond jidduu jiru akka molecule sun 3D shape isa finally qabaatu godha jechuudha. Why do molecules have a specific shape? Molecules maalif shape boca mataa isaanii qabu jedha. In covalent bond, a bonding pair of electron holds two atoms together. Covalent bond keessatti bond pairin electronii atomii lamaan jidduu walitti godhu jechuudha. But in a molecule with more than one bond, each bonding pair repel each other. Garuu moleculein bondi tokko oli walitti hidhamu bond pairing kunniin wal dhiibaa jechuudha. Yeroo wal dhiibu a molecule adapt the shape that allows this electron pair to be as far apart as possible. Kanaafuu molecule yeroo kana shape isaaf ta'u adapt gochuudhaan wal dhiibbaa electronota jidduu jiru kana akka addaan siqanii dhiibbaan isaanii hir'atu godha jechuudha. This is why molecules have predictable shape like linear, bent, trigonal, planar, tetrahedral, trigonal, pyramidal, trigonal, bipyramidal, and octahedral. Sababni kanaaf moleculeonni boca armaan gadii kanneen akka linear, bent, trigonal, tetrahedral, trigonal, pyramidal, trigonal, bipyramidal, octahedral kanneen jennuun akka qabaatan godha jechuudha. There is electron pair arrangement versus molecular shape. So these two terms are related but not the same. Termin kun lamaan walitti dhiyoodha. Termi walitti wal fakkaatudha. Garuu guutumaan guututti tokko miti yookiin wal fakkaataadha miti. Garuu walitti dhiyoodha jechuudha. Termi walitti dhiyaatudha jechuudha. Electron pair arrangement yoo ilaalle this include all electron
group around the central atom. Electron pair arrangement kan jennu electronota naannoo central atomitti jira hunda kan hammatudha jechuudha. Bondi pairii ta'uu danda'a electronota atomii lamaan jidduutti bondi taate. Lone pair ta'uu danda'a kan adoo pair hin taane atomii tokko ofarratti hafte jechuudha. Central atomii irratti hafte jechuudha. Isaan kan hunda include yookiin walitti qabataa jechuudha. Include godha jechuudha. Example of electron pair arrangement yoo laalle electronii lama kan qabu central atomii irra electronii lama pair kan taatu jiraate linear jedhama. Sadi kan pair kan taatu electronii sadi pair kan taatu central atomii irra gara surrounding atomitti trigonal planar ta'a. Afur kan taatu tetrahedral ta'a. Shayyoo qabaate immoo trigonal pyramidal ta'a. Jaa kan qabaatu immoo octahedral ta'a jechuudha. So fakkeenyaaf aan maal ta'a central atomidha biin ammoo surrounding atomidha lakkoofsi gara dhumaatiin barraa'e kunniin ammoo electron pairidha jechuudha yookiin electronii central atom irratti argamtudha. So AB2 kan ta'u yoo ta'e inni akkana linear qabaata. AB3 kan qabaatu trigonal planaridha. AB4 yoo ta'e immoo tetrahedralidha. Haaluma kanaan itti fufaa jechuudha. Lakkoofsi kunniin maal 2 3 4 5 6 kan jennu kun electron group jechuudha. This describes the arrangement of electron cloud, not atom. Kun kan ibsamu tuuta electronataati malee tuuta atomiti miti jechuudha. The second one is molecular shape. This describes the arrangement of atom only, ignoring lone pair. Molecular shape ibsuudhaaf yookiin describe gochuudhaaf arrangement atomii qofa fayyadamna jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Electronii bond pairii qofa keessatti hirmaatte fayyadamna lone pairii irraa hir'ifna jechuudha. Because lone pair take up more space, they change their shape. Sababii lone pairin iddoo guddaa qabatuuf, space guddaa qabatuuf change in molecule isaanii ni jijjiirama jechuudha. Example fakkeenyaaf sulfur dioxide yoo fudhanne electron 3 electron group qaba trigonal planar arrangement qaba. Sababii lone pairii tokko qabuuf shape isaa bentitti jijjiirama jechuudha. Akkasuma ammonia yoo fudhanne ammonia has 4 electron group tetrahedral arrangement qaba jechuudha. Garuu one lone pair waan qabuuf there is one lone pair on ammonia so on nitrogen so the shape is tetrahedral irra tokko hir'ifna trigonal pyramidal shape qabaata jechuudha. Akkasuma bishaan yoo fudhanne water has 4 electron group so 2 lone pairs on oxygen so the shape is bent shape. Some electron arrangement can produce different molecular shape depending on the number of lone pair. Kanaafuu electron arrangementiin wal fakkaataa ta'e molecular shape garagaraa uumuu danda'a jechuudha. Kunis maal irratti hundaa'a? Lakkoofsa lone pairii irratti hundaa'uudhaan the same electron arrangementiin electron arrangementii wal fakkaataan electron arrangementii wal fakkaataan molecular shape garagaraa uumuu danda'a jechuudha. Sababii lone pair irratti hundaa'uuf jechuudha. Why do lone pairs repel more strongly than bonding pair? Lone pair maaliif bonding pair caalaa dhiibbaa gaggeessuu danda'a yookiin repel gochuu danda'edha. So lone pair repel more strongly than bonding pair because lone pair are held closer to the nucleus. Lone pairin bonding pair caalaa wanti repel godhuuf lone pairin bond pair caalaa nucleasitti siiqee waan argamuuf jechuudha. A lone pair belongs entirely to the central atom. It sits in the region space closer to the nucleus, making it more compact and more concentrated. Sababi lone pairin central atom irra jiru gara nucleasitti siiqee argamuuf akka inni more compact and more concentrated ta'u atomii san godha jechuudha. The second one is the second reason is what? Bonding pair are shared between two atoms. Bonding pair in atomii lamaan jidduutti waan share ta'e yookiin waan qoodamee jiruuf bonding pair is stretched between central atom and the surrounding atom. Bonding pair in central atomii fi
atami naannawa central atamitti aanee jiru jidduutti diriiree waan argamuuf because it is shared, it is spread out and occupies less space near the central atom. Kanaafuu atamii centraalii ta'ee fi surrounding ta'e hedduu itti diriiree waan argamu bond pairiin sababii kanaaf iddoo xiqqaa qabata jechuudha. The third reason is what? Lone pair occupy more space. Lone pairin iddoo guddaa qabata jechuudha. Sababiin lone pairin bond pairii caalaa repel gochuu danda'uuf iddoo guddaa waan qabatuuf jechuudha. Since lone pair are not shared, they spread out more and push harder on nearby electron pairs. Sababii lone pairin shared hin taaneef electron lamaan atamiin lamaan wal wajjin qoodataniif lone pairin iddoo guddaa qabachuudhaan electron pair san dhiiba yookiin push godha jechuudha. Repulsion strengths follow this order. Repulsion yookiin dhiibbaan strengths cimini repulsion lone pairin lone pair bond pairii caalaa dhiibbaa gaggeessuu danda'u. Lone pair bond pairin bond pairii caalaa dhiibbaa gaggeessuu danda'u jechuudha. Repel gochuu danda'u jechuudha. This explains why lone pair compress bond angles and change molecular shape. Kun maal ibsa lone pairin bond angle compress gochuu akka danda'u fi molecular shape jijjiiruu akka danda'u nuuf ibsa jechuudha. There is two category of molecules in valence shell electron pair repulsion. Electron valence shell electron pair repulsion keessatti molecule gosa lamatu jira. To make prediction either valence shell electron pair repulsion divide molecules into two groups. Prediction valence shell electron pair repulsion molecule ta hal masalban ibsuudhaaf yookiin shape isaanii ibsuudhaaf garee lamatti qooda. Isaanis inni tokkoffaan molecule with no lone pair on central atom. Moleculeota central atom irraa lone pair hin qabnedha inni tokkoffaani. These have simple shape because all electron group are bonding pair. Molecule akkana shape salphaa ta'e qaba jechuudha. Sababni isaas electron hundi bond waan atamii lamaan jidduutti central atomii fi surrounding atomii jidduutti bondii ta'anii yookiin walajjin waan qoodataniif jechuudha. Example beryllium chloride linear qaba lone pair ofirraa hin qabu jechuudha. Akkasuma boron trifluoride is trigonal planar qaba innis lone pair ofirraa hin qabu. Methane tetrahedral dha akkasuma lone pair ofirraa hin qabu. Trigonal bipyramid qaba jechuudha. Phosphorus pentachloride trigonal bipyramidal qaba jechuudha. Akkasuma atomin inni biraa AB6 octahedral kan qabu electroni ja kan ofirraa qabu octahedral qabaata jechuudha. Isaan akkasii kunneen simple structure kan qaban kunneen maal jennaani molecules with no lone pair on central atom jennaani jechuudha. So beryllium bond angle isa 180 degree dha. Boron trifluoride 120, methane 195, phosphorus pentachloride 120 qaba. The shape of molecules with which central atom has no lone pair. Isaan kunni molecule ni kunnin shape moleculeota lone pair central atomin lone pair ofirraa hin qabneeti jechuudha. Multiple bonds, double bond, triple bond count as one electron. Double bond inni soo jiraate, triple bond inni soo jiraate akka one electron group itti lakkoofna jechuudha. Example, carbon dioxide keessatti carbon dioxide oxygen faada double bond lama qaba. Kanaafuu gama lachinuu tokko qofa jennee lakkoofna jechuudha. Bondin double bond kunis tokko jedhama walii galatti two electron group qaba. Kanaafuu two electron group waan qabuuf linear qabaata jechuudha. Structurein yookiin molecular shape in carbon dioxide linear dha jechuudha. Akkasuma acetylene yoo fudhanne two electron group dha jechuudha. Around carbon naannawa carbonitti kan jiru hydrogen lamatu carbon hidhame jira. Carbon jidduutti lakkoofnu maaliif carbon central atom waan ta'eef carbon jidduu triple jiru kana lakkoofnu. Kanaafuu hydrogen tu carbon lamaan gama itti hidhameera. Kanaafuu innis linear qabaata jechuudha.
The second is molecule with one or more lone pairs. Inni lammaffaa molecuulota lone pairii tokko yookiin tokko ol central atom irraa qabanidha jechuudha. To keep track of bonding pairs, lone pairs we write molecule as ABXEY. Whereas A and central atomida, B namo surrounding atomida, akkasuma E namo lone pair on central atom. Lone pair central atom irratti argamudha jechuudha. E ni X in kenna number of bond atoms dha yookiin number of electron bonding dha. Y namo number of lone pair agarsiisa jechuudha. Asirra haala kanaan ibsina. Kanarratti dhaabbachuudhaan molecular shape atomii central atomii lone pair tokko fi tokko ol qabu haala kanaan ibsina jechuudha. Haala kanaan lafa keenyatti diriirsine haala kanaan ibsina. Both X and Y are integers. X fi Y kenna integeridha lakkoofsaan ibsamu jechuudha. X kenna 2 3 jedhee ka'a. Y kenna tokko illee 2 illee ta'uu danda'a jechuudha. Garuu X kenna 2 irraa ka'a jechuudha. X kenna number of bond waan ta'eef jechuudha. Thus the value of X and Y indicates the number of surrounding atoms and number of lone pair on the central atom respectively. Kanaaf wal duraa duuban X fi Y kenna. X ni number of surrounding atomi kan ibsu yoo ta'u Y kenna immoo lone pair central atom irra jiru ibsa jechuudha. Example AB2E 2 bond atom and 1 lone pair. Fakkeenyaaf AB 2 E yoo jenne A central atomidha, B namo surrounding atomidha. Lakkoofsi lamaan kun immoo number of electron bonded yookiin bonded atomidha. Bondi atomii bonded central atom irratti hidhamedha. In kenna immoo lone pair tokko agarsiisa jechuudha. So example of molecule with one or more lone pair qaban yoo laalle fakkeenya isaanii tokkoffaa AB2E yoo laalle ka sulfur dioxide akka fakkeenyatti fudhachuu dandeenya. Electron group yoo laalle 2 bonding pair qaba, 1 lone pair qaba jechuudha. So 3 electron group qaba jechuudha. Oxygen faana double bondi dan bakka oxygen lamatti hidhameera, lone pair gubbaarraa qaba. Kanaafuu double bondi tokko kunis tokko walitti lama jennee lakkoofna. Lone pair takka qaba walitti 3 jechuudha. Kanaafuu 3 electron group qaba. Kanaafuu trigonal planar jechuudha haala kanaa yoo laalle jechuudha. So molecular shape gaafa ibsinu immoo inni kun trigonal planar arrangement kan jenne 3 electron group waan qabuuf haala kanaa ibsina jechuudha. Molecular shape ibsuudhaaf lone pair irraa hir'ibna. Lone pair kanarraa gaafa hir'ibnu 2 electron group qabaata. 2 electron group gaafa qabaatu shape isaa benti ta'a jechuudha. Benti ta'a jechuudha. So bond angle yoo laalle immoo less than 120 degree because lone pair pushes sulfur oxygen bond closer. Bond angle isaa 120 degree dha gadi jechuudha. Sababni isaa lone pairin oxygen sulfur oxygen bondi isaanii akka walitti dhiyaatu walitti waan repel waan ofirraa dhiibuuf jechuudha. The second example is AB3E ammonia fudhachuu dandeenya jechuudha fakkeenya isaa. So electron group ammonia walaalle 3 bond pair qabaata, 1 lone pair qaba. Kanaafuu 4 electron group qabaata jechuudha. Lone pair isin lakkaa'amte jechuudha. Bond pair 3, lone pair 4. Kanaafuu tetrahedral arrangement qaba jechuudha. Electron tetrahedral arrangement qaba. Garuu molecular shape yoo laalle lone pair tokko waan qabuufi tetrahedral irraa tokko gadi hir'ate trigonal pyramidal shape qabaata jechuudha. So bond angle yoo laalle less than 109.5 degree about 107 degree because lone pair pushes the nitrogen hydrogen bonding inward. Bond angle isaa 109.5 gadi. Sababni isaa lone pairin nitrogen hydrogen akka inward ta'u gadi waan dhiibu push waan godhuuf jechuudha lone pairin. The third one is AB2E2 dha. Water fakkeenya bishaan fudhachuu dandeenya jechuudha. Electron groupin isaa bond pair 2 qaba, lone pair 2 qaba. 4 electron group qaba. 4 electron group qabaate tetrahedral arrangement qaba jechuudha. So molecular shape ibsuudhaaf
two lone pair lama waan qabuuf lone pair lama oxygen irra waan jirtuuf kanaafuu tetraahedral irraa lama gaafa hirdhibnu shape isaa benti ta'a jechuudha. Bond angle isaa 104.5 degree da smaller than ammonia because two lone pair waan qabuuf which is push even harder. The first one is AB4E sulfur tetrafluoride fudhachuu dandeenya jechuudha. So electron group isaanii olaale bonding pair afur qaba, lone pair tokko qaba. So 5 electron group qabata jechuudha. It is known as trigonal bipyramidal arrangement qaba jechuudha electron grouping. So where does lone pair is adema yoo jenne lone pair prefers equatorial position because it has fewer 90 degree interaction, so less repulsion over. So molecular shape isa seesaw shape qabata jechuudha. Seesaw shape kana fakkaatu qabata jechuudha. In A, lone pair occupies equatorial position, and in B it occupies axial position qaba jechuudha. B irratti the axial position has 3 neighboring pairs at 90 degree and one at 180 degree, while equatorial position has 2 neighboring pairs of 90 degree and 2 more than 100 degree. So the repulsion is smaller in A for A, so it is the structure observed experimentally. So sulfur tetrafluoride structuring experimentally mul'atu arra kan jiru kana jechuudha. The other is guidelines for applying valence shell electron pair repulsion model. Guideline yookiin qajeelfamni valence shell electron pair repulsion modeli ittiin apply geenu isaan armaan gadiitti jechuudha. Valence shell theory help us to predict the shape of molecule by looking how electron pair arranged themselves around the central atom. Valence shell theory maaliif nu gargaara? Shape molecule tokko yookiin boca molecule tokko electron pair arrangement ilaaluudhaan central atomitti naannoo isaatti electron pair arrangement jiran ilaaluudhaan shape molecule tokko predict gochuudhaaf nu gargaara jechuudha. There are 4 steps how to apply or determine the shape of molecules. Kanaafuu akka seera akka qajeelfama valence shell electron pair repulsion modelitti step 4 tu jira jechuudha. Shape molecule tokko determine gochuudhaaf step 4 jira jechuudha. Inni jalqaba draw the Lewis structure. Lewis structure kaasudha. Inni lammaffaa count the electron pair around the central atom. Electron pair ta'an central atom naannoo central atomitti pair ta'an lakkaa'uudha. Inni sadaffaan use valence shell electron pair repulsion to predict molecular shape. Valence shell electron pair repulsion fayyadamuudhaan molecular shape predict gochuudha. Inni afuraffaan consider repulsion strengths to predict bond angle. Repulsion yoo kan jiraatu ta'e bond angle gad qeessu akka danda'u predict gochuu qabna jechuudha. So tokkoffaa yoo ilaalle draw Lewis structure. Inni jalqaba Lewis structure kaasuu qabna jechuudha. Start by drawing Lewis structure for the molecule. Kanaafuu inni jalqaba ka'umsi keenya Lewis structure kaasuudhaan jalqabna jechuudha. Identify central atom. Central atom adda baafna. Usually atoms that bonded to more than one other atom. Central atom ta'uu kan danda'u yoo riqaate atomii tokkoo fi achi olitti bondi kan ta'uu danda'u central atom irratti barraa'a jechuudha. Show all bonding pair and the lone pair around the central atom. Ergasi maal agarsiisu qabna? Bond pair fi lone pair central atom naannoo central atom jiran agarsiisu qabna jechuun kaasuu qabna jechuudha. This gives you the basic layout of electrons. Kanaafuu kun maal nutti agarsiisa? Bu'uura elektiroonii akkaataa itti keenyu nutti agarsiisa jechuudha. The second one is count electron pair around the central atom. Inni lammaffaani electron pair taate naannoo central atom jirtu lakkaa'uudha jechuudha. Count all electron group around the central atom. Naannoo central atomitti kanneen jiran bond pair isaan ta'u lone pair hunda isaaniitu ni lakkaa'uudha jechuudha. Double bond, single bond, double bond, triple bondin akka one electron group itti lakkaa'amu kophaa kophaatti lakkaa'umna jechuudha. Triple bond yoo ta'e tokko inni lakkaa'umna, double bond yoo ta'e tokko inni lakkaa'umna, single bond yoo ta'e tokko inni lakkaa'umna jechuudha.
as keessatti wanti ijoon important thing maali yaanni barbaachisaa maali double bond and triple bond count as one electron group because they occupy one region space double bond is triple bond akka electron group tokkotti lakkoofna sababbiin isaa iddoon isaan qabata iddoo tokko waan ta'eef jechuudha if the molecule has more than one central atom analyze each central atom separately moleculein tokko central atom tokko ol kan qabaatu yoo ta'e kophaatti central atom adda baasne analyze gochuu qabna jechuudha this total number of electron group determines the electron pair arrangement kanaafuu total number of electron group in electron pair arrangement hunda argachuudhaaf nu gargaara jechuudha the third one is use valence shell electron pair repulsion to predict the molecular shape predict gochuudhaaf valence shell electron pair repulsion fayyadamna jechuudha isa dafaarratti so once you know the number of electron group you can determine electron pair arrangement al tokko number of electron group yo kan beeknu ta'e ergasi electron pair arrangement determine gochuun salphaadha jechuudha yookiin dandee this include all electron group bond pair and lone pair kanaafuu electron group in bond pair kanneen bond ta'anii fi lone pair ta'an hundayyuu lakkoofna jechuudha fakkeenyaaf 2 electron group kan qabu yoo ta'e linear dha 3 electron group kan qabu yoo ta'e trigonal planar dha 4 electron group kan qabu yoo ta'e tetrahedral dha 5 group electron group kan qabaatu yoo ta'e trigonal bipyramidal dha 6 electron group kan qabu yoo ta'e octahedral dha jechuudha so molecular shape this include only atoms not lone pair kanaafuu molecular shape ibsuudhaaf bond pair kanneen atomiin ofirraa qabu qofa lakkoofna lone pair irraa hir'ifna jechuudha lone pair changes the shape because they push bonding pair closer together lone pair in shape molecule isaanii ni jijjiira jechuudha akkaataan sababni isaa bond pair push waan godhuuf waan dhiibuuf akka bond pair push gochuudhaan akka isaan walitti dhiyaatan waan godhuuf jechuudha the fourth guideline is what consider repulsion strengths to predict bond pair repulsion jiru jabina repulsion consider goone bond angle predict gochuudha jechuudha so not all electron pairs repel equally electron pair tan hundi wal qixxee wal dhiibani repulsion strengths follow in this order hal dhiibbaa repulsion cimni isaanii lone pairin lone pair bond pair irra caala cimaadha lone pair bond pairin bond pair irra cimaadha jechuudha this means lone pair push harder than bond pair lone pairin bond pair caala repel gochuu danda'a dhiibuu danda'a jechuudha lone pair compress angle akkasuma lone pairin bond angle akka walitti siqu gochuu danda'a more lone pair means smaller bond angle lone pair hedduu kan jiraatu yoo ta'e bond angle uumamu xinnaa ta'a jechuudha example methane lone pair qabu 109.5 dig angle isaa 109.5 ammonian lone pair tokko qaba bond angle isaa 107 jechuudha kanaafuu ka methane gadi jechuudha akkasuma bishaan lone pair lama ofirraa waan qabuuf bond angle isaa 104 jechuudha kanaafuu asirraa maal hubanna adaduma lone pair dabalaa deemu bond angle hir'achaa deema jechuudha then the more lone pair the more shape is distorted lone pair kan baay'atu yoo ta'e shape distorted ta'a jechuudha yookiin shape isaa walitti siphataa jechuudha summary guideline kana summarize goone yoo laalle gabaabsine yoo laallu balance shell electron pair theory kan nu fayyadu shape molecule tokko electron pair arrangement ilaaluudhaan central atom naannoo central atom jiran ilaaluudhaan shape molecule predict gochuuf nu gargaara kanaafuu step afurtu jira jenneera molecular shape tokko balance shell electron pair repulsion idaan ibsuudha yookiin shape molecule tokko determine gochuudhaaf step afur deemu qabna jechuudha step arfan kun inni jalqaba Lewis structure kaasuudha Lewis structure what do you asirratti maal goona yeroo Lewis structure kaabnu identify bonding pair and lone pair adda baasuu qabna jechuudha then it is what it is foundation for
valence shell electron pair repulsion. Valence shell electron repulsion enough bu'ura list structure kaasun bu'ura jechuudha. Inni lammaffaan count electron group laakkaa'uudha. Bonding fi lone pair walitti laakkaa'uuna. Kanaafuu ergasii electron geometry determine goona jechuudha. Electron arrangement ibsuu dandeenya jechuudha ergasii. Inni sadaffaan valence shell electron pair repulsion apply gochuudha. So ergasii apply goone shape predict goona lone pair changes geometry. Lone pair irraa hir'amna. Kanaafuu geometry molecular geometry isa electron geometry irraa ni jijjiirama jechuudha. Ergasii arfaffaarratti repulsion consider goona. So during this lone pair pushes more predict bond angles accurately. Kanaafuu lone pairin baay'ee waan dhiibuuf push waan godhuuf bond angle akka qajeellotti predict goonu nu gargaara jechuudha. Thank you for watching this video. Don't forget like, subscribe, share, comment Ali Science YouTube channel. Video kana waan dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Warri like goon ammoo like gochuun, warri subscribe godhis ammoo subscribe gochuun yeroo ittaanu hanga tutorial party 15ffaa qabadhee dhufutti yeroo gaarii isin haa ta'u. If you have any question or suggestion or comment karaa comment na barreessuun dagatina. Yaada kamiyyoo qabaattan karaa amala qabeessa ta'een na barreessaa. Yeroo ittaanu tutorial ittaanu qabadhee hanga dhufutti wanti isin dabalee hojjedhu soo jiraate karaa comment na barreessaa. Irra dabalee isin hojjedha barnoota biraas yeroo ittaanu tutorial party 15ffaa qabadhee hanga dhufutti yeroo gaarii isin haa ta'u. Thank you. Welcome back again.